بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبليوانتيا ور ربي تولي تولي خيري برقدوها جنجو كان مسجد مهاجر والأنصار ودينا بالي أنا سنانا أبرت إجارات ترتل بقى ربي نسم بالكيسة أمان صدركان نتير جيرو صدركا سجلي قدستو برجينا جرا الحمد لله رب العالمين سجلي قدستو كنو ملك إساني كنينة في مشاكل نكونو ولدت كبتها جرا كوني ولمتي إذا ما جت شادا accessory كوا which you call it Nick mic stand table stand inni jennu isa kana isa mata koba isa kana jecha table stand inni jennu isa kana matuma isa kana table stand which you call it table stand kuni ammo mic da mic isa guddicha jechu kuni asirratti tajajila wayta sujuda garagara tajajila jechaadha akkasuma stand inni jennu ammo standing isa kana tu standi da koba isaatti standi da kuni wanni kenna miti noni laalu standi da inni jennu isa kana walumaa galatti normally this is what we call it stand kuni ammo sagale guddistuudha maayikii standi dhaabbataaf jecha kun ka wayta imamni wayta salata wayta dhaabbichaati jecha kan ka wayta dhaabbichaati jechuudha inni kun wayti sujuuda ammo isa kanatu nu tajaajila already kana jechuudha kuni ammo colon speaker. This is what you call it colon speaker. Isa jechuudha sadi qabna isa kana sadi qabna free sadi tun tajaajila akkasumaan inni kun ammoo sagalee guddistuu kaani gubbaa minaaraatti argamu jechuudha gubbaa minaaraa irratti roga afraniinu isa taa'u jechuudha roga afraniinu isa taa'u walumatti kana qabna jechuudha fi inni guddaan amplifier wanni jennu wanti waan kanniin hunda sochoosu isa kana jechuudha waanuma hundaafuu obboleewwan teenna rabbi jazaa isinii haa deebi'u keessanuu obboleewwan teenna ijoolleen Awustiraaliyaa ambassadoraliyaa wajazakillahu khayran akkasuma obboleettii teenna magfira rabbi jazaa isinii haa deebi'u milkiidhaan rabbi isinii haa milkeessu jiruu teessan duniyaa fi akiraa rabbi walitti isinii haa qabu akkasuma waan isin yaaddanii itti gahuu dhabdan hunda rabbiin isinii haa gahu isiniin jedha inshaallah obboleessa kiyya kunoo obriterri warri suuqiidha meeshaa irraa bitannu isa nama afaan oromoo sirriitti haasa'uu danda'u mee ijoolleen tun ijoollee dhuunfaadhaan nu bira dhaabbatanii jamaan kun jamaa of danda'e jecha jamaa of danda'e jamaa muhaajir walansaar jedhamu akkuma galmee tantee irratti galmeessinu san jechuudha so isaaniif egereellee waanneen akkana kana akka jajjabeessaniitiin dalagatan dhaamsanuu qabdu yoo qabaatte maqaa kan kennuu himi iddoo kan kellee nuu himiiti asumaani obboleewwan tiyya wanti nu barbaachisu wanneen amma dura barreeffamaan isinitti agarsiisaa ture bareedinaa fi wanneen suuraadhaan isinitti wannaa godhaatiin ture isaan kanniini kana fa'a isa kana fa'a inni kun ammoo isa kana ibsinee yaa kunoo kana isa kana jechuudha kaabaatii irraa tokko yaa kongo isa kanniin jechuudha meeshaaleen kunniin wanneen ammaan dura barreeffamaan
sagaleen isinitti dabarsaatiin ture wanneen kana fakkaatan kana inshallah gatii gadi bu'aadhaan isinii kenna jedhee hanga ammaatti waadaan Huseenaa jira. Mucaan kun nama masjiidota kamiyyuu wayita ijaarru nu bira dhaabbatu jecha kallattii kamiinuu Hawaasallee Finfinnee irrallee Adaamaa irrallee dorgomsiisee wayita jedhu jiddu galeessaan gatii gadi nu buusee meeshaa amma dandeenyee nu ittiin bitannu kanaan kan wanna jedhe isaa maqaa kan ta'e maddu achumaan akka jajjabaannullee dhaamsa nu kenna. Maqaan koo Jundii Muhammad jedhama. Maqaan kiyya Jundii Muhammad jedhama. Maashaallah dha hojii gaarii irra jirtanii. Tokko wanti kun akka naannoo keessanitti isin yookaan jalqaba ta'uu dandeettanii naannoo biraa nama hojii hedduu dalagaa Adaamaas buufata qabna. Hojii kanarratti namoolee hedduu ni bobba'u. Namooleen gariin immoo bakka gariitti bobba'uu doon jedhanii udduuba harkifatanii maashaallah dha jabaadhaa nullee isin cinaan jirra. Uummata wal jajjabeessaadha. Wanti kun waan gaarii ashaaraa kaa'atanii lufuudha waan ta'eef jajjabaadhaa rabbi isin faana haa jiratu akkasumas isin dhaamaan. Hayyee obboleessi keenya Jundii ulfaadhuu rabbi sirraa haa jaalatu jazaa rabbi si haa deebi'u amma boodallee waan hafuuf inshallah yoo rabbi nuu laaffise suma biraa bitanna waan bitannullee achumaan gatii akka nuu laattu abdii qabna. Muhaajir wal Ansaar wajazakumullahu khairan dalagaa teessan rabbi fiixaan baasu waan isin qabdan waan isin jalqabdan rabbi fiixaan isinii haa baasu jechaa obboleewwan tiyya. Inni kun meeshaan kun oomisha biyya Hindiiti jecha meeshaa qulqulluudha. Oomisha biyya Hindiiti. Oomisha biyya Hindii ta'uu isaatiin gatii illee ni dabala jecha ka warra ka biyya Chaayinaa osoo taateeti kanarraa ni bu'a. Gatii wanti nu dabaluuf illee wanti gatii illee dabaluuf qulqullina isaattu xiqqoo bareeda waan jedhameefi kanaaf obboleewwan tiyya rabbi jazaa isinii haa deebi'u. Jazakumullahu khairan rabbi isinirraa haa jaalatu milkiin teessan ganda lammanittuu haa taatu wallahi baay'ee namatti tolaa jazaa rabbi isinii haa deebi'u rabbiin isinirraa haa jaalatu ifaajee teessan waan isin ifaajan hunda rabbi bakkaan isinii haa ga'u isiniin jedha nu jajjabaadhaa ammallee waan hafe bakkaan haa geennu xumurree masjida kana furtuu warra tajaajilamuuf kenninee biraa haa baanu nu jabaadhaa ammallee jabaadhaa isiniin jenna kanaaf rabbiin isinirraa haa jaalatu jazaa rabbi isinii haa deebi'u jazaa teessan firdawsii rabbi isinii haa galchuu isiniin jenna waytii bifa kanaan jajjabaatee ilmi namaa wayitaa kenniif ka isaanii kenniif waytii jajjabaatee ilmi namaa akkanatti khayrii irratti argamu wallahi baay'ee natti tola ani amma gammachuu achoom takka wanti an qabu hin jiru obboleewwan tiyya isin wajjin ifaajee jira isin wajjin ifaajuyyuu ifaajeen tiyyallee bakka geettee jirti ifaajeen teessanillee bakka geettee jirti rabbi jazaa isinii haa deebi'u ammallee nu jabaadhaa nu jajjabeessaa waan hafuunillee nu jabeessaa nu jajjabaadhaa isiniin jenna jabaadhaa isiniin jenna nu jajjabeessaa kanaaf ammaani gambirootiin ammoo walitti dachaasi Jundi walitti nu dachaasi walitti dachaasi bakka obboleewwan tiyya spotlight warri jennuun isaan kanniini spotlight jennaani isaan kanniini sadarkaa qabdi jecha isin tun sadarkaa qabdi jechuudha ka bifa garagaraa iftu jira akkasuma bifa takka qofa ka iftu jira akkuma argitan jecha tanniini isin tunniin illee ni jirti kuno qaqallattee isin wannaa jettu tunniin illee numa jirti haa ta'u ammoo sadarkaa dalagaa xeennaati wajjin hin deemtu jenneeti kan ammatti nuuf illee hin jirru gosuma kanniin keessaati kuno isa mul'isu kanaafi kan kana fakkaatu jechuudha ne kana godhu Jundiyye na kuno halluulee kanniin ka ifantu jiru akkasuma bareeda masjida keenyaatiif namni mana dhuunfaatu bareechifataa jira akka toletti akka anjetti bareechifataa jira nuti ammoo
mana rabbii kana akkaan bareechifnee qulqulleessinee bira bahutu nurra jira jechuudha. Inshallah actually isa gurguddaa kanneen illee yoo kan hin goone taate suma xixiqqaa kanneeniin gooneeti haga adeemsa humni keenya danda'eetiin deemna jecha. Maaliif jennaan laa yukallifullahu nafsan illaa wus'ahaa, rabbiin keenya waan nuun jedhuuf akkasuma goona jechuudha inshallah. Rabbiin keenya tola isinitti haa oolu. Kanaafi kan kana fakkaatu jechuudha. Spotlight warri jennuun isaanii kun ammoo kristal talaxaafi jedhama. Kristal talaxaafi jedhama. Inni kun ammoo kristal hanging jedhama. Kristal hanging jedhama inni. Akkasumaan isiin tun ammoo panel light jedhamti. Panel light jedhamti. Normally ampuliin normally ifullee ni qabna jechaadha. Kuno isa akka kana jechuudha. Akka amma qubaan isin akeeku kana kan inni akkanaa kunniin illee ni jira jecha. Fireeni haga murtaa'e ni jira. Kanaaf obboleewwan tiyya isa kanallee ofirraa xumurreeti kallattii takka haa qabannu isiniin jedha. Rabbi jazaa isinii haa deebi'u. Mee jajjabaadhaa osoo nu danda'ame isa kana fabinnee masjiida keenya keessatti rarraasnee biraa deemna. Wanti martinuu mana rabbii bareechisuun wallahi mana keenya caalaa mana rabbii keenya mana rabbiin keenya itti gabbaramu bareechisuun nurraa eegama. Kanaaf amma sadarkaa kana geennee jirra jecha. Bakka kana geennee jirra waan ta'eef qara wanti walitti mul'isaa turre dhoqqee qofaadha. Simintoo fi sibiila feerroo kana malee wanti walitti agarsiisaa turre hin jirru. Ammaan ammoo sadarkaan irra jirru kana bira geenne waan ta'eef rabbi isinii haa laaffisu. Abbaan rabbi isinii laaffise hatamtamaan isii kanallee akkuma obboleettiin teenna ambaasaadar Aliyaa fi Magfiraan maayikiraafoona danda'anii ofii isaaniitii akka danda'anitti nama tokko lamaan isa kanallee nurraa danda'eetiin jedhu maqaa rabbiitiin gaafannaa nu jajjabaadhaan dhaamsa kenna. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. بسم الله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بوليوان ديا إني كنو سولارا يو أباني ربي لا في سيفي تولي أولي إذا كانني نبرد أبتشوني دندايا سولاري إذا كان جتشا إذا كان سوتشوسو أبا واتي دبلا في أفرتماتو إذا كان سوتشوسا جتشورا كنا إذا كان abbaan rabbiin laaffisee toleetiin jedhe isa kana nu bira dhaabbachuu danda'a. Soolaara isa jennutu kana jecha wayita ifaan hin jirre akka jiru tokkotti wanti kamiinuu akka hin ergaramne masjiida keenya keessatti side effectiin takkayyuu akka hin jiraannetti wanti nu wanna jechisiisu isa kana. Kanaaf inshallah yoo rabbiin keenya nu laaffise isallee jundi kanani amplifier jennani ka wannaatiin maal jennaan ka soolaara sanii maal jennaan ka soolaara sochoosu baatirii soolaara charge controlii kanneen jedhamu. Okay inshallah kanaafi kan kana fakkaatu jechuudha. Yoo rabbiin keenya nu laaffise obboleewwan tiyyaa jajjabaannee sanillee godhuu ni danda'ama. Obboleeyyan tiyya ammaani wanneen nu hafan
akkuma amma dura irratti dubbataatiin turreetti hedduu wanti nu dhibu baay'ee amma nurraa deemee jira alhamdulillahi rabbil alamin faaruun ka rabbii faaruu haqa godhateeti hedduun waan nu dhibu mataan deemee jira kanaafu rabbiin kiyya tola isinitti haa ooluu mee ammallee waan jirtuun waan hafeen nu dhaqqabaati akka rabbiin keenya nu laaffisu rabbii keenyallee nu gaafadhaa isiniin jedhaa nu jabaadhaa jajjabaadhaa yoo danda'ame waa'een soolaaraa sunillee itti haa yaadamu haa ta'u ammoo dirqama hin qabnuyyuu gaafa ifaan hin jirre callisanii gaafa ifaan jiru ammoo itti tajaajilamanii bifa saniin eewannaa jechuun ni danda'ama haa ta'u ammoo sila akka ilma namaa tokkotti waan dalagan qulqulleessanii tuman biraa deemanii kanaaf rabbi isinii haa laaffisu nu jabaadhaa jajjabaadhaa isiniin jenna rabbi jazaa isinii haa deebi'u khayrii teessan rabbi dachaa rabbi isinii haa taasisu nu jajjabaadhaa obboleewwan keenya warri dalagaa irra jiru dalagaa khayrii hedduu irra jira jecha rakkataa bira dhaabbachuun jamaan keenya jamaan muhaajir wal ansaar dalagaalee gurguddoo dalagaa jira rakkataa bira dhaabbachuun kuno obboleessa keenya kan makiinaan isaa fi maatii isaa walirratti miidheetiin jedhe bira dhaabbachuu irratti baay'ee wannaa jedhanii baay'ee bira dhaabbatanii mallaqa guddaadhaan bira dhaabbatan rabbi jazaa isinii haa deebi'u obboleewwan teenna obboleettii teenna rumaanaan faa fi faaxeen faa akkasuma hiriyoonniis walitti deebi'aniitiin obboleessa keenya qarqaaranii jiranii hanga qarshii 11,000 fi qarshiin afoo jirtullee gara qarshii 600 akkas kataatu qarqaaranii jiran jechuu kanaafuu obboleewwan teenna jabaadhaa jajjabaadhaa ammallee khayrii dalagnu akka irraa hin hafne haga addunyaa tanarra jirrutti khayrii dalagnurraa akka hin hafne isiniin jedha naa jabaadhaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh Jundi akkam jirta?